الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ganda ganda diinii Rabbi isin haa godhu. Ganda diinii Rabbi isin haa godhu. Gooyla kana ganda diinii bakka ittiin jaalta ni jiraata. Akkasuma ganda diinii Rabbi isin haa godhu. Maqaan ba'uunii fi eebbifamuunis sababuma takkarraayi. Warra arraan tana eebbifamee eebbiti isaanii qeebalamte Rabbi isin haa godhu. Ganda diin Rabbi isin haa godhu. Diin isinitti haa ta'u. Abba torbatti isinii haa ta'u. 70 isinii haa ta'u. 70 hamma jirtan isinii haa ta'u. Diin nutti haa ta'u. Duniyaan nutti haa taatu. Duniyaa diin qabdu. Diin duniyaa qabu. Diin duniyaa qabu. Duniyaa diin qabdu. Ta umrii itti qaban. Rabbi nu haa kennu. Maasha Allah. Maasha Allah. Rabbiin guddaan akka jiru. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. جا sa warri beekuu fi ka Rabbi beekuu fi ka Rabbi hin beeyne tokko hiija. Sa warri dhiyaa bariisuu addaa beekuu fi kan hin beeyne hoo tokko hiija. Sa warri Rasuula beekuu fi ka Rasuula hin beeyne tokko hiija'a. Deebisaa mee maal deebifna? Tokkoomi. Ka beekuu fi kan hin beeyne wayi wal qixxata? Kan beekuu irra caala? Nu ni beeyna. Nu Rabbi ni beeyna. Nabii hoo ni beeyna. Amantii hoo ni beeyna. Quraanni wanni irra gaarii, Quraanni amantii keenyaa dhagaya. Quraanni amantii teenya katti amanni. Oggaaniif itti amannu immoo itti dalaguudhaatiitu jaba. Quraanni higgi mangistii keenya, gadaa ilma namaati, manbultii ilma namaati, sagantaa Islaamaati, higgi mangistii Islaamaati, seera Islaamaati. Tanaafi Rabbal Aalamiinaan akka jiru: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. جا warri Rabbi beekuu fi kan hin beeyne tokkoomi. Kan Nabi Muhammad beekuu fi kan hin beeyne tokkoomi. Ka amantii isaa beekuu fi kan hin beeyne tokkoomi. Ka maalummaa isaa beekuu fi kan hin beeyne illeen tokkoomi. Ka amantii isaa beekuu fi kan hin beeyne tokkoomiti ja. Nu inshaa Allah warra beekurraa lakkaawamna. Amantii ni beeyna. Rabbii guddaa ni beeyna. Nabi Muhammad ni beeyna. إنما يتذكر أولو الألباب je Rabbiin. Gorsanillee kan gorfamu warra aqlii qabuuya. Bakkattiin sun silaa edoo dubbii namaa taate ilmii dubbachuu jiraa bar. إنما يتذكر أولو العلم hin jenne laa. إنما يتذكر أولو الألباب je. إذن بين العلم بين العلم واللب، idduu aqliitii fi idduu ilmii talaazumaa jira. تلازم الإبرة والخيط jedhan. Miiqaan kophaa huccuu ni hodha? Lilmeen kophaa huccuu ni hodhiti? Yoo walit dhufanoo? Tanaafuu aqliin. Ilmii dhaban taatu, ilmiin aqlii dhaban taatu jedhan. Namni aqlii hin qabne ilmii hin qabuu bar. Namuma aqlii qabuu ilmii qaba. Gaaf tokko jedhan. Ilmiinii fi aqliidhaan walit dhaadatee jedhan. Aqliin akka jetteen bii curifa rahmaanuu jetteen. Rahmaan naa ni beekama. Amma maraataan Rabbi hin beeku. Joolleen Rabbi hin beektu. Namni dhama'aan Rabbi hin beeku. Bii curifa rahmaanuu jedhan. Aqlii jaa beeki. Ilmiin eegaa hujjaa jabaa fiduu deemti. Bii wusifa rahmaanuu jetteen. Aalimaani Rabbiin wassafama malee aaqilaan wassafamee hin jiru. Naanuuhuu Rabbiin wassafamaa jetteen. Akkasii aqliin mataa qaqqabde, mataa ilmiidhaani dhungatte, fansarafat gala deebite jedhe. Allahu akbar. Barmoonni gaari Quraana lafzii qara'an kana ma'anaa isaa beekuu dirqama jechu. Akka ja'an rubba qaari'un wal qur'aanu yal'anuhu ja'an. Nabi Muhammadii ja'a bar. Hoddu namni Qur'aana qara'u ka Qur'aanni isa abaaruu ja'an. Akkatti qara'an tajwiidaas kan hin beeyne. Ahkaama isaatiis kan hin beeyne. Ka ittiis hin dalayne jechuudha. Mana keessa taa'eeti alaa la'anatullaahi ala zaalimiina qara. Ammoo inni salaateen soommanu. Qur'aana kanatti amanee hin jiru. Mana taa'ee ammoo lafzii qara. Alaa la'natullaahi ala zaalimiina jedha. Abaarsi Rabbii zaalima irratti haa jiraatu jedha. Fahuwa zaalimun binafsihi. Inni nuu lubbuu isaa zallama. Rabbii isaa zallama. Diin isaa zallama. Ogguunii fi abaaru nama biraatiin abaareef ta'a. Abaarsa ifuma jira jechuudha. Maal jechuuf hin deemaa? Lafzii qara'uu bichaadhaami ma'anaa isaa beekanii itti dalagu. Duuba inshaa Allah gaafa dure'ee bakkattiin diin itti baramuu ture. Noolee fi jaarsoo keessa diin baramuu ture. Diin barbaanne hogga ja'an noolee barbaadan, jaarsoo barbaadan, arabiyyaa haa taatu, hadiisa haa taatu, fiqii haa taatu, waan qara'amu hunda biyya lamaan kana barbaadanii. Duuba addunyaan nu barbaaddachuu turte. Gaafa san darasichi qaari'aa taa'u. Warri qaari'aa masruufa masruufan bira kutanii qalbii godha. Daara baasanii kitaabban bitanii fi yoggaa boodaa hogguu inni sheekarraa ilmii fixe. Sheeka kana ni qubsiifna jedhanii daaga kannanii fi intalatte kannanii mana akka isaanii sun godhan jechuudha. Inni immoo alifii fi ba'a himeefii hin jiru. Rabbii fi nabii addaa barsiisee hin jiru jechuudha. Duuba ammoo ammaan tana gizeeniis ni deemmattiin inshaa Allah. Amma namnummaan qaariyaa baasu wanni qaariyaa baasuuf waa lamaafi. Takka Rabbii jecha baasa. Takka immoo haadha manaatii fi abbaa manaatii fi ilmaan kiyya haa waa naa barsiisuudhaafi baase jechuudha. Tanaafuu wanni niin jechuu fedhe maali? Oggaanii fi qaariyaa baafattan. Warraa baradhaa Rabbillee irraa barattan. Nabi Muhammadillee irraa barattan. Namni Rabbi hin beeyne, namni Nabi Muhammad hin beeyne, dhalatuuf hin malle, dhalatus guddatuudhaaf hin malle, guddatus nama je'ee dubbatuudhaaf hin malle. Naa je'e moo dubbiin dhugaa? Kasii miiree? Ammaas duuba inshaa Allah. Wanni gaaf tokko namni tokko ka'ee ummata tokko nama waa nam tokko mi ummata hoddu kaanii samitti hirii ol fincaanan jedhan. Aboo isin haa oosu gaddachaasaa haa jedhaniin. Lakkii jedhaniin. Maali wanni samitti ol fincaantaniif? Nu warra ulamaan qaste. Nu warra ulamaan qastee jedhaniin. Akkamitti boo? Baha garan galan, seenna garan galan, kaaba garan galan, kibba garan galan jedhanii karummaan banaatu karuma kana jennee ol deebifne jedhan jechuudha. Wanni firraa eeydan khabiira jallaa firraa eeydan laala. Maaliif? Waani amma nuti arra harma qaraanee yaani. Qur'aana Rabbii ka amma harma qara'u kana. Qur'aana kan hin yaannee jira. Hin jiru? Hin beeytanii? Amma warra akkasii san deeggaruu jira bara. Laal. Amma kalaamni Rabbii. Qur'aanni kun kalaama Rabbiiti. Higgi mangistii keenya yoo isa amanne malee, yoo isa dalayne malee, wani Rabbiin duniyaa tanarra nu baaseef haa amananii sinqii haa fudhatanii karaan akhiraa duniyaarra bahaa jechuuf irma nu baase. Warra amma waan diin hin ta'in diinin yaaduu jira. Waniin isinii dhaamu ni beeytan. Edoo waan akkanaa je'ee itti hun dheeraanne waan akkasiif irraa eega. Ni beeytanii? Warra golgolaa ni beeytanii? Ka namarra golgoleessu ni beeytanii? Ka ifiifis ifatti hin bayin, ka dukkana dhugaan ta'in, ka golgoleessu. Quraanuma kanaa'u ka quraana ta'uu dhorku. Amantuma tanaa'u amantii ka dhorku. Kun orma hin jiru. Gooyla kana hin jiru. Warri isa deeggaru. Astaghfirullah jedhame. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Tubnaa ilallah. Tubnaa ilallah. Ganaatti hin deebinu. Laal, isin hundini deeggartan jechuu bara. Eega ganaatti hin deebinu jettan laala. Akkaan jee. Biti teenya biyya diin dur ulamaan itti barte ta'a. Ulamaa gurguddoon gaa amma annii hun beeyne. Sunii dur biyya noolee tana diin baraa jira. Biyya dur akaakuu abaabut diin itti baran ta'a. Ammallee amma nuti suufuma jala yoo yaane, guduruma jala yoo yaane, jilbuma jala yoo yaane, mooluuduma jala yoo yaane, raquma jala yoo yaane, an dhugaan isinii himaa beekaa. Dhageessanii, dhugaan isinii hima. Yoo ilaa daa'imka tokko guduruu yoo dhufe wallee wahumaa bira jira yoo jenne, katimboo ofirra yaasu wahumaa bira jira yoo jenne, hibbaleeyso ka himtee himu tokko wahumaa bira jira yoo jenne, duniyaadhaa dhumaaf yoo deemte, mee gaafam karaa mirgaa irra deebina ni jira. Tanaafuu wanni nin isiniin jiru, wallaahi, billaahi, tallaahi, waan suufii jedhan, waan bida'aa jedhan akka jalan deemne ballama Rabbii jaame. Mee kakadhaa dura akkaan kakadhetti. Waan suufii jedhan, waan bida'aa jedhan, waan firaqa jedhan, ulamaa malee kan jalan deemne illaa irraa ballama Rabbiiti. Mee harki kuunnoo gadiin kan hin baasinoo hin jiru. Rabbi isinii haa dawwamsu. Harka bareedaa kana Rabbi jannata haa qooduuf. Rabbi jannata haa qooduuf. Diin isinii haa ta'u. Diin isinii haa ta'u. Dhagaya. Diin kana nuti ni dhalanneef maqaatti baafanne. Akkasiimi, diin dhalannee fi maqaatti baafanne kana yoo maqaa goggogaa malee hojiidhaan irraa argamuu baanne, ayya faayidaan ni jira? Hin jiruu bar. Rabbiin guddaan akka jiru, "Inna diina cinda Allaahi lislaamu" jedha. Dhageessanii, aadaan gaariin, heerri gaariin, manbultiin gaariin, sagantaan gaariin ta Rabbin nama geessitu. Ta jannataan arkatan Rabbi biratti islaaminna'a jedha. Akkasiimi? Amma duuba Quraan gee kana bakkaan ni geenya? Bakkaan ni geenya? Markaza faa jaarree moo? Bakka itti qara'an faa jaarree moo? Mana barnootaa malee maaltu nurra kaa'e? Mana lama jaaruu hin dandeenyu. Akka jee nama tokko sheeka keenya ammallee ni jira. Dubbiillee hin guddatu, ilmi guddata malee ogaan jiru numa beeytaniin se'a. Ni beeytani? Sheeka keenya inni narraas guddaa, ilmiidhaan guddaa, ammoo dubbiin guddatu. Higamoo? Dhageessani? Ammoo dubbiin guddatu, ilmi guddata malee akka inni jeemee isinii himu. Gaaf tokko Dirree Dhawaa tana keessa yaanaa je. Meeqa cello gurra walii galchitan. Maali gandi kana adaba qabu? Ani isin naa taatan, ani isinii ta'ee fi ta'uu baadheehu an abadan isin naa taatan. Wahuma takkaafuu naa taatan. Adabuma isin qabdan kanaaf naa taatan. Akkasit duuba sheekni sun akka jee Haile Sillaasee deemaa jee. Faranjicha tokko wajji deemaa je. Mana maktabaa kitaabaa bira dhufnee je, bar waan ajaa'ibaati. Sheekni sun kanuma amma jiruu bar. Lakkii. Narra guddaan jee bar. Sheekh Aliyyi bar namaan ani minaaj qaraasise. Sunii quraana qaraasisee bar. Kijibaan raga fageessa kunoo ka taa'u kana. Sheekhanarra guddaa, ka ilmiidhaan guddaa, ka dubbitti xiqqaatiin jee bar. Akkamiin wallaaltan? Shaama watarii jette? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Falillaahi alhamdu. Laa sheekotiin akkanaa garaa keessa isin haa jiraattu. Qalbii keessa isin haa jiraattu. Dirree Dhawaa kana walin dhufne, Haile Sillaaseen deema faranji dubbii walittiin oofana jala ce'aa laalise. Haile Sillaaseedhaaf Dirree Dhawaa keessa deema, faranjicha tokko booda deema, edoo deemanii mana kitaabaa tokko dhufanii duuba akka je'een, maali manni kunii je'een, mana kitaabaatii je'een. Waani manni kun jiruun gataa igaboo. Nama hashoshokkifatu hin fedhoon xabi'aa. Waani manni kun jiruun namaan waliin haa galaan yaadin jeen. Gurra kiyyaaniin dhagee jaa sheeytichi sun laal. Waani manni kitaabaa kun jiruun namaan waliin haa galaa hin yaadin jee jee. Duuba akkamiin tahaa jeeni jee. Isin duuba akka taatu jeeni jee. Quraana kanaaf hin deemaa bar. Akka taatu jeeni jee. Mana barmootaa jaari. Ilmaan mana barmootaatitti naqi jee jee. Gurguddaa du'aa irra jiraa ni du'a, xiqqaan barmoota sunii ni ka'a, akkasiini manni kun hafaa jee jee. Beeytanii nuti ree mana barmootaa jennee way ijaarra. Masjida faa jennee ijaarra malee namni nu ijaaruus wayi jira. Akkasii mire yoo ifi ijaarranne malee suniifiin amma markaza manatti baratu ni ijaartanii wanni niin juubtana. Duuba ammaas akka jeeje. Duuba ammaas akka jeeje tokko ka hojii deemu. Isaan daa'iman isaan hogguun juutu ni beeytaniimi. Isaan daa'iman waanuma kan duraa karat dhiise sunuma kan boodaa bakkaan ga'e jee. Hibeeyta? Waanuma kan duraa karat dhiise sunuma kan boodaa bakkaan gayaa jee jee. Amma gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam manni hoddu ijaarama. Kasii mire kan boodaan dhufe hoo itti deetuma bakkaan hin geenye waa waalumma jarran akkasuma deemaan jirtu. Suniifuu laal diin keenya nuti imma waa lamaan sigannee siganneeti Rabbiin bakkaan nu gahe. Galanni Rabbi haa gahu. Galanni Rabbi haa gahu. Wanni lamaan amantiin teenya. Kanuma gabrummaan nurra jirtu. Kan dhufaa dabraan nu nyunqursaa jiru. Akkasumaanihi takkaa diin gad hin dhiisini. Allahu akbar. Rabbii guddaa galanni haa gayu. Akkasuma ammaas ka gabroonfataan bineensi nurra jiru maalummaa teenya takkaan irraanfanne. Namni yoo waa lama irraanfate dhalatuudhaaf hin malle. Dhalatu immoo guddatuuf illee hin malle. Waan lamaan taati maalummaa fiitii fi amantii fi. Nuti amantii keenya irraanfannee, maalummaa keenya irraanfannee, amantii keenya irraanfannee, maalummaa keenya irraanfannee, maali amantiin teenya tan hin irraanfatin sun? Islaaminna. Maali maalummaan teenya tan hin irraanfatin sun? Oromummaa keenyaami. Amma arma ol yoo laalte warra afaan irraanfatee dhiisee jira. Hin jiru. Warra amantii dhiisee jira. Amma Finfinneen tun gaafa duree islaaminnaan buluu turte. Xiraazul Islaam jedhanii mootummaa 7 ka islaamaatii jira. Amantii sirraa kaate maalummaa siitii sirraa kaate. Artii yoo achi dabarte hoo maalummaa irraan ka'ini ka amantii irraa ka'e hin jiru. Hin beeytani? Akkana akkas hin jiru hin beeytani? Achi yoo ol deebite maas xiqqoo kana hiree ol karaa qiblaa amantii jabeeffatee maalummaa isaa amantii irraanfatee afaan amantii jabeeffatee ammoo afaan isaa ka gadhiise hoo amma walloo tana yoo dhayxe muslimiin 100% cufti isaanii islaam arabaa keessa jiran maasi waan biraa fakkaatan afaanuma arabaa afaanuma amaaraatiin sheetichi qaraa'isa oguu kaan ammoo oromo yoo gad taa'e afaanuma amaaraatiin qaraa'isa. Haya baale taati, aruusii taati, quba kana ni ciran akka rasaasan qabanne. Harmarraa ciran amantii gadhiise, maalummaa isaa gadhiise. Nuti hoo du'aa'umaan firraa qabne lachuu wayii gadhiifne. Akkasitti duuba kaan jiru laala. Amma quraanni keenya Qur'aanni kun diinal islaamii Rabbiin Aadam irraa eegale. Samii wanni uumeef dachii wanni uumeef jannata wanni uumeef azaaba wanni uumeef amantii islaamaa kana qur'aana kanaaf akkasiin ammoo qur'aanni keenya nutumaa itti taliyyata takkaa nu harkatti hin irrooyne wayi irraawe hin irrooyne bar amma qur'aanni keessa ijoollee reefu armaa'onni qaraatu qur'aana bira kutteeti ahkaama qur'aanaa hifzi qaraa jirti ilmii sheekkoottiin hin beeyne tana afaan irra xarmaa qara'uu jirti amma duuba Eegaan ifin haasawa ogguun bakkaan gayadhe booda markaza akka jaarru nurraa dhugaa? Isin irraa dhugaa? Waan qabdan diiniif qabdani? Ka kiisha jiruus, ka maqala jiruus, ka akaawintii bankii jiruus, ka mana ejjuus if boodan kaayyattan markaza jaartaniif dachii ni fuutaniif bakkatti qartan isinirraa dhugaa? Hin laacceellottan. A'aa nooleen laacceelloo hammaatti jedhanii bar. Anillee noolee beekta. Noolee keessa ani mana jaartee naan jedhan. Waa takka yoo harka na dhawan malee na harkaan buusan. Bakkaloo akka jedhan duuba ji'a waan halkanii irraan dhaban jedhanii ummanni gaa laaccelloo tanaan nu darbachaa jiranii ammoo namni laaccelloo hin beekne waa namaa mi beeke. Laaccelloo namni beeku ayli qaba, ni dalagata, beelaawaa beela baasa, miskiina ni gammachiisa, humayyuun dalagata. Gowwaan dalagaa laaccelloo hin beekne hoo? Ee kan dalagatu. Akkasiimi wayi laaccelloonna. Hin laaccellottani? Hin laaccellottani? Markaza ni jaarra. Rabbi isinii haa jaaru. Rabbi isinii haa laaffisu. Diin isinii haa ta'u. Quraan gee isinii haa ta'u. Abbu torbatti. 77tti hamma jiruutti xiqqaan haa guddatu, diiniin haa guddatu, guddaan daran haa ta'u, diiniin daran haa ta'u, duniyaan diin qabdu, diin duniyaa qabu, ka umrii itti qaban, ganda diin kanatti isinii haa kannu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Akka jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu jedhan. Caalaan namaa dunyattiis aakhirattiis nama Qur'aana baree Qur'aana barsiisu jedhan. Mucaan kee hogga Qur'aana qare, bimujarradi lafzi a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jechuudhaani Rabbiin abbaa araarama jedhe. Lafzii Qur'aanaa gutiine guyyaa qiyaamaa taaja taajuddiin jedhanii kalooytaa itti kaaya jechuudha. A'uudhu jechuu fi bismillah walii da'uudhaani dilii haadha abbaa araarama jedhe. Guyyaa Qur'aanatti idaanaan Qur'aanni kun harfii takka irra sawaaba 10 jedhe. Laa aquulu alif laam miim harfun hin jiru jedhe. Bal alifun harfun wa laamun harfun wa miimun harfun yu'xaa saahibuhaa salaasiina ajraa jedhe. Alif harf 10, laam 10, miim 10, sawaaba 30 jaabar. Alif laam miim jennaan jechuudha. Ammaas ganda Quraanatti qara'an ganda barakaa. Amma isin kana laal, akkumaan waaniin garaa keessa isin arkuuti. Ummata garaan isaanii tokko, kawaa walirraan dhoyfan, kawaa walit dhoyfatu, sunuma nan fakkaattan. Dhiiroo, anuma fakkaatti moo dhugaa? Akkasuma wajji nyaattaniimi, wayi wal nyaattanii, waluma dhoyfattaniimi, wayi walirraa dhoyfattanii, akkasuma isinirraa mul'ata laal. Rabbi isin haa itichu. Rabbi isin haa itichu. Wani nin isinii dhaamu. Maal seeta? Waa sadii Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam nu dhaamee jira. Wanni sadeen nutti dhaame. Rabbi baruu, Nabii baruu, amantii baruu dhalaala. Rabbi baruu, Nabii baruu, amantii baruu ogguu jiru laal. Amma Rabbii kana Rabbiin gaafas eegalamee ni qaba. Sagaleen xiqqashoo. Karraa mamaatii jira. Rabbiin guyyaa kana eegalamee ni qaba. Achi dhaabbataa ni qaba. Ni nyaata. Ni dhuga. Wayi nama. Wayi jinnii. Wayi dachii samii. Wayi halkanii guyyaa. Wayi aduu ji'a. Wayi qabrii fi qubbiidha. Wa kullu maa khaxara fil qalbi fallaahu bikhilaafihi oo bididdihi. Waan qalbiin nama haasoytu Rabbiin akka akkas hin ta'in ilaala. Lubbuun wayi ta'e siiree wamana haasoytu ogu lulluuqattu faa, ogu mirqaante faa. Gariin ammoo ogu mirqaane daagumaan wasanumaan mul'ataaf. Gariin ogguunii fi mirqaane niiraa lama afur godhuu mul'ataaf. Gariin oggaanii fi mirqaane kan hin fuudhin eessaa hin fuudhaa. Ka fuudhe akkamittiin ilmaan guddisaa. Jimaan kun wadii gaarii fi namni jimaa kana qame waan biraa hamtuu biraa hin yaadu. Farshoo dhugnaan ammoo, farshoo dhugnaan eessa waa jiran, eessaa hin harka, eessaan dhaqa, haruma hama si bobbaafti. Jimaa taanaan hamtu sin bobbaasu immoo. Tanaafuu laal. Jimaa nyaadhaa jechuu kiyyaa mi'ani. Jimaanuma gurguradhaa. Jimaan maallaquma isaatii gaarii. Haaraami jechuu kiyyaa mi beek. Jimaan maallaquma isaa nyaachuu gaarii. Yoo isa nyaachaa oolan gizeen nama dabra. Amma namarraa nama karaa biraan na duraa kuttee beek. Ilaa sa'aa 6 qamoo malee ka ol hin kaanee jira. Akki sun hin ta'u gaa. Inna Allah laa yuhibbul abdal baxxaal jedhan. Gabricha feeydaa hin qabne Rabbiin isin fedhuu bara. Akkasitti duuba laal. Wanni Rabbiin nurraa eegu isa baru. Isa amma barree, isa barree, samii tana uumee ni barre, dachii tana uumee ni barre, nutillee irra nu uumee ni barre, kaduu isaa ajjeesaa ni beeyna, ka jiraatu isaa jiraachisaa hin beeyna. Rabbi akkitti beekan akkanu. Rabbiin harka qaba. Ni qaba jiboo. Allahee. Rabbiin harka isaan malu qaba. Harkaa isaan maltu qaba. Dhageettii isaan maltu qaba. Fuula isaan malu qaba. Ol tahaadha. Arshiirra ol tahaa. Ammoo nu wajji jira. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum jee. Beekomsaan nu wajji jira. Dhageettiin nu wajji jira. Dandeettiin nu wajji jira. Humayyuutiin nu wajji jira. Zaataan ammoo ol jira. Arshii ol jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Duuba ulama fakkaattanii maaliin isinii himaa yaa obboleessoo? Fixxan waanin silaa an himu na duraa fixxanii bar. Masha Allah. Diin isinii haa ta'u. Duniyaan isinii haa taatu. Diin isinii haa ta'u. Rabbi kitti baran akkana laa. Dhageessanii akkan jee. ولقد شهدت بأن وعد الله حق وأن النار مثوى الكافرين وأن العرش فوق الماء طافا وفوق العرش رب العالمين تحمله ملائكة شداد ملائكة الإله مسومين الله أكبر الله أكبر فلله الحمد هاي مرحبا تاعك Dhageessanii? Dhageessanii? Rabbi ol tahaa? Arshii isaarra ol tahaa? Naga ta'aa jarri dhuftaniis. Hayyaakumullah, hayyaakumullah. Rabbiin ol tahaa? Qur'aanaa ja'a. Qur'aanaan Rabbiin ol taha ja'a. Arrahmaan alal arshi istawaa ja'a. Rabbiin ol tahaadha ja'a. Daanyummaan jiru cuftinuu kursumarra hin jiru. Oluma jiraa bar. Rabbiinis oluma jira jechuudha. Amma kana Qur'aanaa ja'a dhageessanii. Rabbii akkana ja'a. Laal namni kana kan lafoo maal jennaan. Ani immoo isiniin goone na fuudhuu. Haya nama kana kan lafoo maal jennaan. Dhageessanii. Eegaa itoo harkallee nan fuudhini suurma kiyya fuudhee hin jaaba. Dhageessanii. Taa'imee sheekha taa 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 taa. Haasaawatti hin jira moo quraanatti jira? Akkasitti duuba dhageessanii. Nuti laal imaanni arkaanni isaa meeqa? Jahaami. Tokko immoo wa kutubihiidha. Quraana kanatti amanuu, kalaama Rabbii jenna, higgi mangistii jenna, amantii keenya jenna, akkasiin itti amanna. Inni sun Rabbiin ol jira ja'a, jannanniniis ol jira ja'a, azaabni immoo gad jira ja'a. Waan Quraanni ji'u harfii takka yoo hirrifne ni kafarra. Yoo itti idaane hoo akkana gaa tanaa achi maaliin isinirraa barbaada yaaboo? Taakka ja'a. Nabi Muhammad hoolaatii ni beeytanii. Nabi Muhammad hoolaatii ni beeytanii. Haya yoo beeytan nabiin keenya maali? Nabiin keenya maali? Nabi Muhammad abbaan isaa eenyu? Haati isaa hoo? Inni nama. Haadha abbaa dhale. Baatii sagali dhalate. Nyaatee dhuga. Rafee hirribaa ka'a. Amma du'ee jira. Yoo inni du'e diinsaa ni du'e. Diinsaa kan hin duune san maali? Allahu Akbar. Hammaan an beeku takka yoo narra beektan malee jalaa mikaa. Maaliin isinii hima yaa obboleessa? Dhageessanii laal dhaga'i. Nabi Muhammad kun alayhi salaatu wassalaam akka jiru. Laa yu'minu ahadukum hatta akuuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wa naasi ajma'iin. Hadiisa Bukhaarii Muslimii beeka. Bukhaarumaa Muslim kanaaf Rabbi isinii haa naqu. Akkanuma Rabbi isinii haa naqu. Haasidummaa kabiiraa Rabbi isinirraa haa qabu. Ani immoo hoggi hoggi hogguun jalaalu. Nama kitaaban qara'iniin naarra jira nama qara'erra. Ogguun nama garii laalu jechuu kiyya. Naman qara'in kun laal lillaahi akkuma Rabbiin itti uume jira. Tokkommoo ka'ee qara'eeti. Karaa ati tolchitee haxooytee bira kutte kana qoreetti guura. Amma waanin an armatti haasaawe kana ni arkuu jiraattan, ni dhagayuu jiraattanii, tokkumaan dhufee qoreetti guuruu jiraata. Ni dhageessanii akkasii? Isinirraa dhugaa. Ballama Rabbiiti. Mee ballama ja'a. Mee harkiyoo. Firraa eegaa. Kabiiruma firraa eegaa. Ummanni wadaaja yaa'aa ja'an. Dayyaloon ayli qabdii ni beeytaniimi. Akkana fangagdee ciifti ja'an. Kana duuba ummanni hoggutti dhufe. Haraashiin kiyya kun allalaalgaani duute. Yaaboo je'ee rifatee bira gattaa'e. Kanuma kabiirtichi boodaan dhufee bar. Yoggaaniif dhufe chi qabe as qabe. Dayyaloon ogaaniif lubbuu dhabdii beeki. Ammoo booda fut jettee ka'uu jiraatti. Nillee hasaa'uuf jiraatti. Achi qabee as qabe, aboo akkami silaa jaldii taatii jeen. Fut jettee utaalte kabiiraan dagatin jette jaan. Maaliif ja'a? Waan itti koflaniifi waan nama aarsaa takka. Gabroonfataan dachii barbaadu. Gabroonfataan duniyaa barbaadu. Gabrummaan isaa duruma tanaaftii beekaa. Gabrummaan waayyaanee asuma irratti hin haftu. Akhiraa wayi tuyxi. Gabroonfataan nafxanyaadhaa hoo asumatti hin haftu. Asuma irra haftii bar. Gabrummaan kabiiraa, gabrummaan kabiirri ummata keenya jallisu, duniyattis gabra gooti, akhirattis gabra gooti. Gabrummaan akhiraa ibidda nama nayxii beeki. Maalifiif? Rabbii kana akkuma jirutti itti amanuu sitti hin dhiisu. Ka isa kanaas uume, jaartii kanneef, ilmaan kanneef, alaa mana kanneef, aboo mucaa dhiisi kaayi, ilmaan kanneef akka gaari akka jiran. Rabbuma kana akka gaariitti itti amanuu sitti hin dhiisu. Rasuuluma kana akka gaariitti itti amanuu sitti hin dhiisu. Amantuma tana akka gaarii dhuunfachuu sitti hin dhiisu. Akkamin mee ja'a? Aboo ni gartan, ni dhageeysan, ni beeytanii, mee anis afaan nan yakkinaa, amma hin jiruu akkasii? Ni jiraa bar. Akkasii firraa yoo eeydanuma wayya. Yoo firraan eeyne gabroonfataa duniyaa aakhiraati. Duniyatti ilmaan isin guddifata. Aakhiratti ibidda isin galchaa beeka. Ammoo higa waayyaaneen Nafxanyaan dunuma isin gabroonfatte, aakhiraa teessan ni dalagattanii, aakhiraa wayi maqaa dhawa isinitti, diin wayi maqaa dhawa, waan feete yoo dalayde diin saati jeetuma sit dhiisa laal. Tanaafuu obboleessoo kabiira firraa eegaa. Hattaa anallee maan taane yoon sirriin jiraanne kabiira firraa eegaa. Akkasin Nabi Muhammadiin duuba akka jee alayhi salaatu wassalaam akka jee, tokkoon keessan iimaana gaarii, iimaana mi'aawaa hin qabu jee, hammaan hangama isaa jaalatamutti. Dhagaye, haadha abbaa isaarra, gosaa lammii isaarra, ilmaa ilmoo isaarra, qabeenya isaarra hammaan gama isaa jaalatamutti iimaana gaarii hin qabu jee. Jaalalti nabiidhaa dibbeedha. Qaaxiraa bulu'u. Dhiichisuudha. Neefkaa qaqqalu'u. Lafee caccabsachuu. Mataa gudireeyfachuu. Jilboo dirachuu. Tulluurra mana jaaruu. Rabbi nabii jaalachuun maali? Qaalii isaa godhanii waan inni irraa dhorke irraa dhorkamu laala. Akkaan amma ani isiniin ji'u kana, wallaahi, billaahi, tallaahi, akki islaamni waliin ji'u kana laala. Yoo kun isin gad hin seenne, duruu weelkaa guutame, weelkaan guutame bishaan itti naquu ni ta'a? Ni fuudha? Irrumaa lafa yaa'a malee. Takkaa'uu afaan gaggombiftee duubaanin itti naqa yoo jette ni seena. Allah yaa Rabbi nun gombisin. Goggogaa jiidhe yaa Rabbi, jiidhaa goggoge nun godhin. Goggogaa jiite yoo nu goote malee nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge. Amin jaa. Nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge. Goggogaa jiidhe yoo nu goote malee. Nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge. Goggogaa jiidhe yoo nu goote malee. Nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge. Goggogaa jiidhe yoo nu goote malee. Keessa tole irra. Mashallah akkasuma na qabe. Akkasit duuba dhageessanii na dhiisi. Akkasit laal dhageessanii. Duuba rabbi naa achi beeytan insha Allah. Insha Allah. Nabi Muhammad beekuun egeek Nabi Muhammad ni kijiba. Qaalii isaa godhuun dirqama. Waan inni irraa dhorke irraa fagaachuun dirqama. Karaa isaa malee karaan biraa Rabbi nama hin geessu. Aadaan faanoo, heerri faanoo, wadaaddoon faanoo, zaariin faanoo, himteen faanoo, qarxaasni faanoo, falfalli faanoo, hadiraan faanoo, moyluunni faanoo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Rabbi isin haa milkeessu. Amma ogguun akkana jiru. Hadiraan ja'an, suufiin ja'an, an dhiiga narraa hin seenne, nama kiyya narraa hin ajjeefne, waa takka wanni nu idduu jiru hin jiru. Walaakin ammoo diinii fi isiidhaan faalla'a, tanaafiin irraa hin hafne ogguun jala seene. Way warra irraa hafanii, ummata irraa hafanii milaala. Dhageeysanii, laal ilmaan waa lama. Rabbiin ilmaan kanarraa nama gaafata. Akka jiru yaa ayyuhal ladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa ja'a. Isin warri amane ifiifis ibiddarraa if eewalaa haaskaa keessan ibiddarraa eewalaa. Mee ibidda akhiraarraa eewaluu dandeenya? Hin dandeenyu. Nuti hoo if eewaluu dandeenya? Akkamii if eewalla? Rabbiin akka jiru ibidda akhiraarraa if eewalaa. Haaskaa irra eewala, ibidda aakhiraa irraa if tiiysa, haaskaa keessan ibidda irraa tiiysaa ja'a. Mee akkamitti tiiysina? Amantii barannee barsiifna. Amantii barree barsiifna. Ilmaan waa lama barachuu irraa laa buddaa beeka. Amantii isaanii maalummaa isaanii baratuu irraa laa buddaa beeka. Ilmaan har'a duniyaa irratti yoo amantiin barsiifne, yoo maalummaa isaan barsiifne maal tahan? Neefkaa loonii kan mana ol naqan malee mana seenuu hin beeyne, ka gabbaasan malee gabba'uu hin beeyne sun ilmaan tahanii guyyaa qiyaamaa Rabbiin nama himatti. Akka jiru Rabbiin yawma yafirul mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughniihi. Yoo ilmaan keetii hin yaadin, yoo lubbuu teetii hin yaadin, yoo ilmaan kee diin hin barsiisin, yoo ilmaan kee barmoota addunyaa hin barsiisin, ilmaan kunuu si abaaranii bar. Ogguu hiriyyaan isaa duktoora taate, addunyaa bulchite, diinittis ulamaa taate, inni immoo booda hafaa gute sin abaaru. Tanaafuu ilmaan manan ni hambiftani, tuni dhala jettanii ni hambiftani, tun kuni haa dhaquu tun hin dhaquu ni qabdani, ilmaan hunda mana qaraatii geessitani, sa'a takka amantii haa baratani, sa'a takka barmoota addunyaa haa baratani, isinirraa dhugaa. Amma faa dhageeyaa. Faraqaa bara 180, 188 nurraa meeratte sani Rabbiin har'a nuu kannee bar. Nuun kannine, nuun kannine. Buqqee yoo abbaan mataa irra qabe malee ni buutiimi. Dantaa abbaa firra qaba. Jala kufee firra qaba. Jala kufna. Firra qabna. Ni baranna. Tababbarkaan ni barra. Barmoota addunyaa ni barra. Diiniyyaa ni barra. Mootummaa ni jabeeyfanna. Amantii ni jabeeyfanna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkasitti duuba ilmaan bakka lama gaa guyyaa kana. Ijoolleen edoo ama laal oggoo ama 7 geesse. Edoo ama 15 hin geenye barmoota hunda fahamuudha qabdi. Barmoota diiniis barmoota addunyaatis fahamuudha qabdi. Oggoo amata 15 dabarte higaaboo kara feete gorti rabbii nabii sii barte huliin kafartu ni jabaatti. Dhageessee amma gaa ballama irraa seentan akka ilmaan manatti siin hin hafne. Haya haadha manaatii fi abbaa manaa kan manaa hafee hoo maal yaannaaf akkam goona? Eessa baratti? Eessa baratti? Moo darasa qaariyaa baaftanii? Sunirraa barata, sunirraa Rabbi bara, ee nabii bara, ee amantii bara. Amma sadiirraa lamu takkumaan naafi hafa. Nabi Muhammad ni beeyna jenne, akkasiimi? Nabiin ni kijiba, dhuguma hima. Tanaafuu Rabbiin ergaa godhate, qaalii isaa godhuun dirqama. Waan inni irraa dhoorke hoo irraa fagaachuun dirqama. Karaa isaa malee karaan biraa Rabbiin nama hin geessu, aadaan hin geessitu jette. Suufummaanoo, bid'ummaanoo, hakkan qaaxiraa buluunoo, timboo akkaan dhuguunoo, jimaa akkaan qama'uunoo, maaltu Rabbiin nama geessa? Aboo dubbadhaa, afaan gargar banaa. Maaltu Rabbiin nama geessa? Islaaminnaadha. Haaya, amma islaaminaa achi geenye. Islaaminaan tun maaliin isiniin ja'a? Islaaminaa yoo himtaniit akka gaariidha, yoo himuu baattan ammoo waliin himannuu beeka. Kasii miire? Haaya, Rabbi beeyne, nabii beeyne, amantiin islaaminna jenne. Maa hiya al-islaamu? Maali islaaminaa yoo jedhan, Rabbii hoogganamuudha, toohida baratuudha, qaalii Rabbii godhuudha, shirkii firraa dhiisuu, warra shirkii irraa qulqullaa'uu. Akkasi mee ja'a: Rabbii hoogganamuudha, toohida isaa baratuudha, qaalii Rabbii godhuudha, shirkii firraa dhiisuudha, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Rabbii hoogganamuudha, toohida isaa baratuudha, qaalii Rabbii godhuudha, shirkii firraa dhiisuudha, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha. Islaaminaan kana laa. Edoon ani hin himne nattuu himtanii yaa obboleessu. Namichi dhaabbateetuma attahiyyaatu almubarakaatu jee jedha. Dhaabbataa bar. Ogguusi qabira taa'u akka jeen waan silaa teessumaa dhaabbata fitte, mee waan gadi hin teessuun si hafa jeen jedha. Waan hin sila isinii himu na dura fixxanii ree, maal haa himu ani haa. Dhageessanii, Rabbi hoogganamuudha jee. Akkasiimi Rabbi hoogganamtanii yaa ganda eenyutiin jaa. Yaa ganda diinii. Isinitti haa tuultu gaa, maashaa Allah. Tuulee fi diiniin tokkuma. Yaa ganda tuulee, Rabbii hoogganamtanii. Nattis hin kijibinaa, walitti hin kijibnu. Rabbii hoogganamtanii, Rabbii hoogganamtanii, jiraa wajji jiraachuun, du'aa sawwaaluun, intala hannuun, gurbaa fuusisuun, qarxaasa godhuu dhabuun, falfala dhaquu dhabuun, hadiraa dhaquu dhabuun, moyluuda nyaachuu dhabuun, Rabbii hoogganamtan. Akkunoo arma keessaa kun hin jiru. Higaaboo intala hannuu fi gurbaa fuusisuu ganuma malee ittiin hoogganamne jechuutti hin jiru. Hin jennee moo? Kun olaa waliin galtan kaa obboleessa. Higaa hay akkamaa taanu mee haddaba. Mee hamma xiqqaa kana yoo waliin galle eessa waliin dhayna yaa obboleessoo? Rabbii hoogganamuu dhoggu jedhan. Dhagaya. Intala akkanuma kannanii irraa hafu. Hoyyooleen baana. Isin ganaan isinii as deebi'uu deema. Guyyaa Rabbi haa barakateessu. Rabbii hoogganamuudha hogga jedhan. Salaatuma kanaahu salaata akka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sagadee sagaduudha Allah. Egaa salaanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sagade salaata Faatiyaan bareeddu, ka wuduyni bareedaa, ka janaabtaa irraa qaceelanii dhiqatan, ka heydii irraa qaceelanii dhiqatan, ka dhiiga dhalaa irraa qaceelanii dhiqatan, kan Faatiyaa bareedduu qara'an, ka ruku'a gaarii godhan, salaata akka Nabi Muhammad sagaduudhaan ilaal hoogganaman. Akka jee gaaf tokko namni tokko nama tokko arke ka salaata if dabarsaa godhu. Wallaahi law mitta alaa haadhihi haal jeen. Alaa haala kanarratti edoo duute mitta alaa millati gayri Muhammadin jeen. Karaa Nabi Muhammad hin ta'in irra duute jeen jechuudha. Mee salaata keenyaas gallaala. Salaataanis hoogganamuma qabna. Soomanaanis hoogganamuma qabna. Wasana ofirraa eeguunis hoogganamuma qabna. Ajjeechaa namaa firraa eeguunis hoogganamuma qabna. Gosummaa dhiisuunis hoogganamuma qabna. Qabyaalaa dhiisuunis hoogganamuma qabna. Kanaan hoogganamtanii aboonii hoogganamna faa ja'a. Ee, walitti hin kijibnu. Ni hoogganamnaa yoo jettan bareedaa ta'a. Akkasiimi ammoo qarxaasa dhiisuudhaan hoogganamtan. Kabiirri qarxaasaa ni jira. Yoo jiraate as bahu harmatti. Mee waan irraa qarxaasa godhu gaafadha. Yoo ka qarxaasa godhu jiraate kabiirri haa as bahu. Ni jira. Rabbiin jiraachisinu. Haya, kan faala dha'u hoo? Faalloytuun hin jirtu. Warri himtee himu hin jiru. Silaa jiraateen hin barbaada har'aani. Hin jiruumi? Jiruun isaa haa gabaabbattu. Marhaban, haaya. Warri qarxaasa dhaqee godhatu hoo? Yoo anuma jiraachuu baate barnuma jira jechuu jiran harma keessaayi. Aboo, hin jiru? Kunoo armaa hunda biraa hundi jira jaabar. Saya obboleessa, walitti hin kijibnu jenne. Laal gaa, gizeen ni deemti beekaa. Laal, walitti hin kijibnu jettanii jenne, isin hin jiru jettanii, armaa kunoo ni jira janka. Aboo, yaa'inaa haa. Lakki, taa'a. Mee gad taa'a. Allahee, gad taa'i. Akkasit duuba dhagaya. Laal, akkaan jee. Akkana hoogganamu intala gabbaran fuutanii? Barni fuudhan jetti, ijoolleen achi deemuu natti hin dhiiftu. Gabbara kana abaaruu, abaaruu, summii haa godhu jee abaaruu. Lakkeeni tollaa, rabbi haa qajeelchu maan jaa amman abaaru, ammoo gabbara ofirraa dhiisa. Akkaan jee amma dullachi tokko intalaan see kan naggu jedhaniin diriiree ol ka'ee harkan fuudhu. Namuu fuudha numan fedhu. Intalti heeruma numan feetu. Akkuma ifii fuudha feetan suni akkasuma akkan naaqa. Hiikaaboo. Haaya. Akkasiimi du'aa awwaaluudhaanoo hoogganamtanii? Namichi hogga du'e waa afuriin namarra jira. Akkasiimi dhiquun namarra jira. Kafanuun namarra jira. Janaazaa sagaduun namarra jira. Awwaaluun namarra jira. Achi booda gargar galuu jira. Akkasiin hoogganamtanii isinirraa dhugaa? Akkasiin hoogganamtanii? Aboo, hoogganamtanii? Lakkii jetti ijoolleen hibar. Sharaani dhaabbanna, ayaama gargar kaana, yoo feene baati gargar kaana, 40llee ni eeynaa jechuu jiran. Aboo, sirraawa, walitti hin kijibnu. Dhagaysanii? Ammaas gaa rabbi hoogganamuu yaa toohiida baratu jenneemi, toohiinni jaan rabbi malee kasabii hojii uume ni jira. Kadachii hojii uume hoo? Nu kana hojii uume hoo? Haya, suufoonni ka jaan nu qabaa'aa jira, budalaa'aa jira, goosii jira, qutbii jira, lahum tasarrufaatun ma'allaahii jaan. Jarri kun rabbii wajji dalagaa jaan. Ooyliyaadha, rabbii wajji dalaganii jaan. Jara sun maal jettaniin? Kijibumaa, dubbii kijibuma bichaa, ni kafran, amantiirraa bahan jechu. Kasiimiire haya, toohiida jechuun amma ka salaannuuf rabbi malee ni jira? Ka dirmachuurra barbaannoo, ka gargaarsarra barbaannoo, kan qodhaa goonuufoo? Amma qodhaan abaadir hin jiru, ka Abdalqaadir hin jiru, ka Sheekh Hussein hin jiru, ka taariin jimaamo, dibichimo, goromsimo, korbeessi hoo? Aboo, kunoo ni jira jedhanii bara harma keessa ni jira. Sun dhugaadha. Maashaa Allah, toohinni baanan kanumaa bara. Laal, warra moggaa yayaa'u kana, aboo, abalu wayin ja'a numan beeytanii, warra moggaa yayaa'u kana firraa eega. Dhageeysanii? Kunoo shaaliyyi faa jala deemtan ka akkasi. Hayyee, haaya, eegasii ammas shirkii firraa dhiisu jenne. Boo, shirkii firraa dhiisuudha. Shirkiin maali? Qabrii geebaruu. Qubbii gabbaruu, nama yaammachuu, jinnii yaammachuu, mukaa dhagaa faa, namaa sa'a faa, warra bishaan gabbaruu jiraa bar, warra loon gabbaruu jiraa bar, waa takka wayi gabbartani, Rabbi cinaa wayi gabbartani. Allahu akbar. Maasha Allah. Haya, warra kana gabbaru hoo akka jenne bar, shirkii firraa dhiisuu, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha jenne. Irraa qulqullooytanii, irraa qulqullooytanii, oolteen jettaniini, bultee hoo aboo ni jettaniin, salaam alaikum ni jettaniini. Silaa jechuun qabdanii bar. Maaliif isaanuma suniifuu gargaaruun hoggataa'i. Isaanuma hoggataa'i. Marhaba. Dhageessanii, isuma suniifuu silaa gargaartanii. Laal, namni kabiira jallisu ummatuma shaabii bal'aa keenya kanaa bara. Akkami yoo jettan, gama gariitti immoo ummanni shaabii bal'aan kun hayyuu ajaa'ibaati. Lamaan kana meenumaan himu. Laal, kabiirri hoyi ol ta'a. Hin ta'u bar. Fideeti hogguu haajaa godhu kabiira kanaas mana sun naqee, kanaas mana kana naqee, addumaa haa akka bulchee, ganama hogguu yaan kanaas achiin baasee, kanaas achiin baasee, addaa ganda nagaya godha. Haa, namni sun hayyummaan kun akkasuma bar aqliidha. Hayyummaa qabaachuu. Ammoo ammaas isinumaan waliin dha'u jira. Akkamii yoo jettan, laakiin isinumaan waliin dha'u jira. Akkamii yoo jettan, ogguu harma kana nayxu, kaan achi nayxu, dhiiftee bakka takka maa olitti hin finne. Haa wal waqaranii, haa harka wal kannisiisanii, kan rajabaa jala bulchu maa bakka takka hin finne. Kakarxaasaa kanaas amma edoo isin harka dachaafattanii kabiirii ni dalagata malee qalamaanii nyaadhan juu sila. Ijoollee namaa hunda sila waraqaatti hin diru, waraqaatti hin fannisu. Kaan ammoo wadaaddoo akkana godhe, kaan zaarii akkana godhe, kabiir akkanaa geessa, dibicha irraa fuudh, korbeessa irraa fuudh, hoggaa boodaa kadaaga irraa fuudhuu jira. Haya, kabiiriniis ilmaanuma yoo isin guddifate, gabroonfataan akka waayyaaneetii fi nafxanyaan hogguu ilmaanuma isin guddifatte akkam haa taatan? Irraa jijjiirrattanii, gabroonfataa namaaf irraa eeydanii, waayyaaneetti qabsooytanii, ooyruun haa qarxooytu, itti yaana, isinirraa dhugaa itti yaana. Laal, wanni niin isiniin jiru achis dubbiin waa naman dhiiftu, maafiin dubbiin waa nama yoo nan dhiises dubbiin nan dhiifne. Laal, maaliif yoo jette, amma waayyaaneen tun ijoollee xixiqqashoo akkanaa fuuteeti, jaartiin dhaluudhaaf baatii 9 qawwee fudhattee lolaa deemtii bara. Maaliif deemti? Maaliif deemti? Biyya tana barbaaddi? Eessatti deemti? Asi barbaaddi? Biyya teenya tana barbaaddi? Duubatti dhiifnee irraa yaana moo ofirraa deebifna? Ofirraa deebifna. Dhugaa. Yookiin qaanyii haa gabbaanee akka itti dubbannu ni hafe. Tanaafin qooruun haa qarxooytu. Bilisummaa namuma qawwee qabuu qaba, haa jabaannu ja'a bara. Sun gaanuma dhufteefin jee, meeta duraa sanirra yoo deebine. Ni tarkaanfanna jenne, markaza ni jaarra. Markaza ni jaarra. Ka akkam jaarra? Bulkeetarraa jaarra. Gubbaan qorqorruma ta'a. Hulaa meeqa jaarra? Fooqiinis mee fooqiin ni hafata, ni hafata. A'a, waanuma gabaabaa qabanna. Taakka jedhaniitu malaama jedhanii miila wal jalaa fudhata. Ni gaaboo markaza ni jaarra. Hulaa meeqa jaarra? Hulaa 8 jaarra moo 12 jaarra? Isinirraa dhugaa, waan qabdan diiniif qabdani, quraanaaf qabdani, diiniif ol kaayyattani, hin laacceelloottani, isinirraa dhugaa, reefuu ballama jettani, mee amma kaan je. Markaza kana jaaru'uuf karraa dhugaa diin isinii haa jaaramu. Waan kannitaniin Rabbi duniyaa isinii haa kannu. Hammaaree boo isinii haa kannu. Ta akka biyyee isinii haa kannu. Ta kannan hin dhumne isinii haa kannu. Mee akkaan jee, markaza kana jaaru'uuf mana tokkoo abbaan numa jaarrata. Mee namni 10. Numaa jaara je'ee ka as bahu, kan maqaa isaa mazaggamnu, ka Rabbi birattis mazaggabamu, ka jannata keessattis mazaggabamu, ka if hin sodaanne, kan alaamaa hasxaahu arkuudhaa jiraatu, mee namni diiddam as baha. Allahu akbar, Allahu akbar, falillaahi alhamdu. Mee namni diiddam numaan jaara, nurraa maqaan dhawinaa kajuu, mee as baha. Koo turmanaa koo, maasha Allah, ehee, hafan qabu, riphisaan qabu, mana ol hin deeminaa. Eheey, so laal, afaanii sodaa isin bara, harkaa sodaa isin bara, laacceelloo dhiisanii biraa deeman. Gamana kuno kuno kuno, laacceelloo dhiisanii biraa deeman, ni dhumuu jiraatti. Mee namni dhiiraa Rabbitti haa yaasu. Dhalaa keessaa is kootta, dhalaa keessaa is kootta, dhiira keessaa kootta. Taa'aadhaan katiriiga nama 20, nama 20 xiqqaa kanallee naaf lakkoofta. Nama 20, kuno nama 20, maasha Allah. Ee, hafan qabu, aboo dhiphisaan qabu, dhagaya, aboo dhageessanii. Mana isaatu abbaan mana isaatu abbaan, aboo dhageessanii. Ahlal khayrii Rabbi isin haa godhu, ahlal khayrii Rabbi isin haa godhu. Kanniin malee warra kannu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi, itti kanniin maletti Rabbi isinii haa kannu. Gurguddoo isinitti haa kannu, gurguddoo isinii haa kannu, tan naman kafarsiifne, ta akka biyye'ee tan namarraa hin dhumne, akka Shee Adam Tuulaa je'e, ta ija hin qabne, ta gurra hin qabne, ta miila hin qabne, ta isinuma bira teeysu, ta isinuma bira teeysu, ta isinuma bira teeysu, ta gara deemtu hin qabne, abbu torba teeysu, 70 teeysu, hamma jirtan teeysu, sun isinii haa kannu. Ni feetanii, ni feetanii, markazuma kana jaaruudha. Aamiin, aamiin. Subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون. Katabadhaa kaa. المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا Mee hooy akkaan jee, hooyyooleenis gaa akkaan jee, ogguu kan kheyrii taanaan dhalaa tokkoffaa baha. Mee arra isiniin laalagaa, dhiirti hunoo fiiloo guutte. Haya, as haa seenanii, asuma seena. Lakkii, ni kijibdan, koottaa kunoo harma tetteeysanii, harmarraa ol siqaa. Ahaa, akkas hin taatu bar, guyyaan jabaa. Bakka tetteeysan tan isin duraan kaatanii bar, harma ol bahanii ta'an laal, baha ta'a, seena. Ehee, booda isin hin jiraatin. Faatimaa Nabii faa, hooyyo haawwo faa eeysa jiran? Gareen haawwoo, gareen hooyyo haawwoo eeysa jirti? Gareen Faatimaa Nabii meerre? Faatimaa Nabii timira kallu maali, rummaana tokko oggu argatte na addaa baqayfatanii, mee eeysa jirti Faatimaa Nabii? Mee Khadiijaan faan mee? Bakaree qarshii 30,000 katabaa. Daaboo bakaree qarshii 30,000 katabaa jette. Jette takka. Haya gaa, barreessaa gaa, maal gootan amma? Kaan jeegaa laal, akkitti wal taanu. Ayyee. Sheekha dhaggeeffadhu. Dhaga'i, akkitti wal taanu, namni 20 kan jaaruun je'e hammana hammanaan barbaannu nuti. Ilaal, dhageessanii. Akkasi, haya, akkaan jee, laal laal laal, guddoo kannanis gudduma nama kanna, xiqqoo kannanillee Rabbiin guddoonuma kanna. Guddoon guddoo fuudhuurra isinii jira. Haya, waan guddoo kanna silaa gaamma wanni ni hin jiru. Mee abbaan miliyoona, mee abbaan 500, mee abbaan miliyoona, mee abbaan 500, silaa kanaan jaabeeytanii. Wanni ni nama 20 qabadheef jalaa kaasee bismilla eegalee alif laam miimi karraa muruun barbaade. Amma kana yoo if qabattaniis if qabatan, laal, sirbannuma sirbanii bakka garii ni dhodhoifannaa wayitaa. Hin ta'uu bar. Eeni galaa jaha. Sirbannuman sirbani. Dhodhoifachuu wayi ta'a. Qaceelloo if keessaa ba'a. Malyoona faa kataba. 500 faa kataba. Malyoona faa kataba. 500 faa kataba. Akkana gaa dafa. Booda isin hin jiraatin. Meeni asxaa arkuufuu jiraattan. Meeni hu arkuuf jiraattan. Ee wallaahi. Allah yaa Rabbitti kanni haraashii kiyyaa kana. Ee Tigreenuu nyaachuu turteemi. Naftanyaa nyaachuu turteemi. Mana Quraanaatiin haa jaarru. Naftanyaa dhabama Rabbi haa godhu. Tigree dhabama Rabbi haa godhu. Aamiini qajeelloo waan jettan ammoo. Noolee tana aylii irra dabree jaanii. Ani beektaa huumee fi jaarsoo keessatti hin guddadhe. Isin ammoo marhaban akkaan jee yoo xiqqaattee xiqqaattee xiqqaatte. Dhagayi yoo xiqqaattee xiqqaatte dhibbaa gadi hin eeyyamu. Maal jette haadha dhiiraa dhaamsi? Maasha Allah. Aboo dhibamni siidhaa dhabama haa ta'u. Dhibamni siidhaa dhabama haa ta'u. Dhihi Quraana fatii Rabbi haa godhu. Qeeyra qomaa Rabbi haa banu. Maashoo diin Rabbi haa qabsiisu. Haati eenyutiin ja. Haati Shamsaddiin 100,000 jette. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haaya tatti aantu hoo maaliin ja. Anis afaan lafa nan bu'in, isinis harki lafa isin hin bu'in. Eenyuun ja? Daaboo Bakaree. Daaboo Bakaree dahaba Rabbi haa godhu. Dahaba jannataa Rabbi haa kennuufi. 50,000 markaza Islaamaa jaarra jette. Rabbi jannata keessa mana haa jaaru. Duree diin Rabbi isaan haa godhu. Diin Rabbi haa laaffisu. Qeeyra qomaa Rabbi haa banu. Maashoo diin Rabbi haa qabsiisu. Aamiina aamiin. Meemmaas eenyutti aana. Booda isiniin jiraatin. Biyya teessan gaa nuti maallaqni arbuma jira beeynaa beeyta biyya jimaatiimi. Maa haati obsaa. Maashaa Allah. Obsaanis bakka haa gayu. Haati obsaa haa jiraattu. Umriin sii haa dheeraattu. Duniyaan sii haa barbaaddu. Diini sii haa barbaaddu. Umrii dheertuu Rabbi haa kennu. Haati obsaa qarshii 200. Qarshii 200,000. Markaza Islaamaatiif. Allahu Akbar. Hayammaas hayammaas. Ammas akkaan jiru. Mee tatte aantu hoo tatte aantu hoo. Ka'ee qalaman fedhuu beeka. Qalamni katabuu hin fedhu. Katabaan tun hajaa nan baaftu. Maallaqumaa sin dhaqamuu hajaa na baasa. Dhagayaa dhagayaa. Maallaquma arma gad taa'u malee. Katabaan ture ayya faayida. Bu'aan qabdi. Maallaqa asin naqa haya maraban. Eenyuun ja. Haati Mahammad Abdurrahmaan 50,000 kanne jette gaayi. 50,000 itti haa guuru. Lakkii 100n itti haa guuru. Lakkii miliyoona miliyoonaan itti haa guuru. Lakkii biliyoona biliyoonaan itti haa guuru. Umriin akkasuma itti haa guuru. Aamiina aamiin. Haya meedda figaa. Laala haati Shamsuddiin tareefa 100,000 qabde. 10,000 harkarratti amma nuu kannite. Akkuma sii kana nuti waan qaban harkuma rafeena jette koree nuti. Eegaa barbaachisa barbaachisa haya mee tatti aantu. Maallaqa asuman naqa asuman naqa asuman naqa haya. Eenyuun ja? Alul khayriin 400 jee nama xiqqoo kannee guddoo kannaa beeytu haya. Aba narraa hin jarjarinaa haa. Silattuu guyyaan har'a guyyuma eebbaatiimi. Har'uma eebba fudhattanii bar. Deebitanii eebbifattanii bar. Eebbiti kanumaan gahaa ta'a bar. Yoo har'uma idaachuu barbaaddan malee. Aa. Maraban aboo na himaa haa. Aashaa Usmaan 5,000 haaya. Shantuun sii haa hoddummaattu. Shantuun sii haa dheeraattu. Gosaa lammiin sii haa dheeraattu. Waluma faana ammaas. Ehee ka halaala jiruus ka moggaa jiruus guyyaan har'umaa isin hin dabrin heey. Haati Baarusalaam salaamtaa Rabbi sii haa baasu nagaya haa baasu 10,000 jette 10,000 jette maashaa Allah. Ammaa soo eenyuun jaa? Ammaa soo eenyuun jaa? Janne eenyummaas Ummaa Mubaarikee 10,000, maasha Allah, Rabbi isinii haa yaasu. Rabbi isinii haa yaasu. Maallaqaas asuma yaasa. Maallaqaas asuma yaasa. Isinii haa yaatu. Hayyee, hoomee dhiirti tiyya. Eeysa geeysan? Meeqa ka duraa maal jaa? Dhiirtiin dubbanne ammaa dura. Makuma katabde? Jaarree fillee jira. Warra jaaree fitu haa katabi nama 20. 13 amma. Haya, marhaban. Hamziyaan 50,000, maasha Allah. Hamziyaan hamayyazamtu. Kophaa haa baatu. Duniyaanis tokkoffaa, diiniin tokkoffaa, Hamziyaan tokkoffaa, maallaqni sun asuman naqamu. Maasha Allah. Kheyriin isinii haa naqamtu. Haya. Waluma faana. Qasho bakka maallaqni fudhateeti maallaqni hedduu galeen ture har'aan tana nuti akkama fuuluma kee duratti hamma xiqqaa taatus. Akkas. Hayyee, marhaban, marhaban, marhaban. Dirreen bakkattiin asii. As duuba. Zuba. Haaya. Tuni ta mootummaati. Eh? Namaati. Abbaati. Ehee, dafaa dafaa, meef katabdanii nama meeqa? Nama 14f katan. Nama 14. Nama jahaafe. Aboo, as yaaqa. Maali, ni dhaggeeffattanii? Kottaa, kheyrii irraan hafanii. Balaan biyyaa wajjituu balachuu. Eeysa jirtan? Haaya. Rabbi haa aflaasisu. Fatii Rabbi haa godhuuf. Diin fatii haa godhuuf. Umrii dheertuu Rabbi haa kennuuf. Maallaqa wali qabaa warra kaayyadha. Haaya, eeysa jirtan? Amma kaan jee. Amma kayyattan dhageeysanii. Aboo, namni 20ni koottaa kaa, hey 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 hey, dafaa kaa, nan lafaasisinaa, koottaa kaa. Amma kaan jee dheeraan gosaatu ni deemee bar. Maqaa if katabeetuma deeme. 5,000 kan ta'e walitti jumlaa eenyu? Ra'iisaa, Rabbi ra'iisaa diin haa godhu. Mataa diin Rabbi haa godhu. Mataa diin Rabbi haa godhu. Kun meeqa kannite? 5,000. Kannitee 9,000 ammaan tana. 5,000 kannite. 900. Akkas haa fiddu. Hayyee. Hayyee. Amma isin waa lama maratadhaa. Harkaayin isin qaba laal. Waan dandeenyuu ifiin qabannaa. Akkuma niyyattee nu yaamteef sanii wal mari'annee jaarree xumurraa. Manni maal mana nama dhibuumi. Bulkeetuma. Gubbaan qorqorrumaa fi muka. Bulkeetuma bichaa. Dhageessee? Gargar ciraniituma madarasaa gartan madarasaa hudduu jaartaniimi. Markazni jaarru kunis sunumaa bar. Nuti eega ganamaan nu bobbaate numaa irraa bahaa taakka. Waanuma dandeenyu sheekheef qabannaa amma eegan as kannaa. Isinumaa irraa baha. Nama torban isin jaaniin isinii yaama. Hindiyaaji 20,000 jettee ilma diin Rabbi si haa kan nu jaa du'aa naa godhaa kuma. Eenyu, eenyu? Hindiyaaji. Hindiyaaji 20,000, maasha Allah. Haalatiin Rabbi haa godhu. Kumaan kumaan Rabbi fayyaatti haa guuru. Kumaan kumaan diinitti haa guuru. Diinitti haa ta'u. Diinitti haa ta'u. Ilmaan si ilmaan diin. Umriin si umrii diin. Akaakuun si akaakuu diin. Ollaan si ollaa diin. Diinitti haa ta'u. Aamiina, aamiin. Eenyuun jaa? Khaliifee Nageenye qarshii 4,000. Eh? Khaliifee Nageenye. Khaliifeen qarshii meeqa? Qarshii 6,000. Khaliifeen qarshii 6,000, maasha Allah, Rabbi irraa haa qeebalu. Xiqqaattee bakka nan qabdu. Guddattu gaafiin qabdu. Hayyee, kunoo haaya. Jara kana hunda katabdanii? Boo? Jarri kun kaaruma dhufe malee hin katabne hunda. Katabdanii abbo? Katabamtanii? Ashaa Usmaan 5,000. Asha, kan hin katabamne yaa'ina. Katabamtanii? Aboo, katabaa ijoollee tanaaf. Achi deemaa katabaa kaa. Qarshii 2000 ammaan tanatti madarakii isaas naa tolchee qarshii 2000 ammatti kennaa. Ibsaan. Aboo nama heey. Nama jaha narraa hafe, nama jaha. Nama 19 katabe jira. Jara lama kana. Katabi aboo bilisaa islaamaa tana katabi. Bilisaan heey. Haa, nama jahannin fidachuu ta'a. Nama jahannin fida. Aboo nama jahanna irraa hafe haa. Warra yaaree fixu haa. Duuba hoo namni jahamaa hafa. Nama jaha, nama jaha, nama jaha. Mana keessanuu numa jaartanii. Jahi? Ati haya isin warra jahan keessa jiru? Ati hoo? Warra achi keessa jiru? Naa yaami haa. Afur isaanii bar lamaa satti jiru. Lakki, katabaman kaasis. Namni dhuftee wanni yatta. Nama 14 katabamee bar. Yoo ana sii wajji. Adabdi ammoo. Haya. Eh? 10,000. Eenyu? 1000, 1000 adabdi. Haati Abdii yaa milkooyti. Ehee, yaa'uun hin geenye, yaa'uun hin geenye, yaa'uun hin geenye. Ehee, waan isinirraa barbaadu boo heey.